Maxxansa kan of keessaa qabu. Yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laaffisee isin galtee warra Islaamummaatti dhufu bakka bultiitii fi akkasumallee bakka isaan itti boqachiifnuu fi bakka leenjii itti kenninu, kanuma wanni guddaan nuti barbaadnu. Rabbiin keenya nu haa laaffisuuti. Mee waan gootan, amma warra reefu haarawa dhufeef lafa wayiidha argineetiin, wallahi Ustaaz Farhaaniin kaafneetiin ergine. Sa'aatii kana silaa Ustaaz Farhaan deemuun akkam akka nama jabaatuun beekta, warri Suudii keessa jiru sa'aatii barumsi banamu. Sa'aatii kanatti waan goonu dhabnee jennaan gara rarraanee gara rarraanee Ustaaz Farhaaniin ka'ee deemi jennee, Ustaaz Farhaan ka'eetiin biyya jira. Tamaam. Kanaafuu wanni kun waan hunda ilaallatu, qarshii duraallee kan isinumatti walitti qabee Rabbii keessaniif jecha niyyadhaati. Amma immoo namni hedduu kennataa ture. Wallahi nama miliyoona fa'aa of qabee jira as keessa. Kun argu jirtan as foon. Asiin dura 1 million kenne, ammallee 1 million of qabe. 2 million jechuun walii galatti. Nama kuma ijoollee shamaraa taate 500,000 ka kennitee jira. 300,000 ka kennitee jira. Tamaam, warra miliyoonaan kenne jira akkuma isiniin jedhe san. Amma immoo wanni gaafatu jiru 10,000 10n nama 10dha barbaadanillee. Yoo Rabbi jedhe, inshaallah. Nama 10 barbaada, 10,000 10n warra boruu iftaanitti jidduu kanatti galchuu danda'u jechuudha. Rabbiin barakaa isin haa godhuuti, seenaati wanna jedha, yalla. Ustaaza, Muhammad, warra kaan ayyee. jalaa hin gadi bu'a. Warra kaan jalaa hin gadi bu'a. Inshallah birrii 1000 haadha manaa koo TV 500 5 adda qooddannee boru isinii kan galcha, boru ganama sa'aatii 2 irratti rakkoon qabu inshallah. Abshir, abshir, abshir. Barakaa godhadhu, Rabbiin barakaa si haa godhu, goobazii koo. Barakaa Rabbi keessa si haa qabu. Haadha warraa tanteellee jaalala jidduu keessanitti Rabbi haa buusu. Hiree teessa hiree bal'aa Rabbi si haa taasisu. Har'a kumaan kennitanii warra miliyoonaan kennu Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin barakaa isin haa godhu. Hayyee, lama tokkoffaa, mee tokkoffaa jalqabaa yaa jamaa. Dhiifamaa wajjin, Abu Muaz. Zubeir, ayyee. Hayyee, Zubeir. Darasanyiin kan kun darasanyiin eenyu irratti argama? WhatsAppii kan eenyu Farhaan. fudhachuu danda'amu? Ustaz Farhaan akkanumatti irratti irratti ergeetu argama. badiisu. Ustaz Farhaan. Yaani kanuma isaanii irratti argu. Eh. Haa ta'u, inshaallah. Rabbiin nagaan nu haa bulchu. Ayyee. Hayyee, barakaa dhufan. Ibrahim jirtaa? Tokko jedhaa jalqabaa yaa jamaa, nutti illee rafnallee dhamee nama 10 naa guutaa daddafaati. Tokko iyyuu hin jenne hagamma. Innaa lillaahi 10,000 wa innaa 10 ilaihi. Namni gartee obboleessa keessan, haadha teessan, namni gartee dhukkubsatu kanuma jechuun du'aa waanuma isin kan biyya lafaa kan namni hajamaan hin jiru, kan akhiraa maatiin irraa deemte hundaaf walitti gona jiran. Mee eenyu inshallah namni jalqabu 10,000? Inshallah, baarakallah, tokkoffaa jenne inshallah birrii 10,000. Mahfuudhaan ol ba'uu hin danda'u jetti, boruu ni galchaa jetti, qarshii riyaala 500 jechuun 20,000 jechuudha. Rabbiin barakaa si haa godhu. Taqriiban 20,000 jala waan dhiyaatu. Rabbiin barakaa si haa godhu yaa abbo. Rabbiin barakaa si haa godhu. Tamaam. Barakadhu, Rabbiin barakaa si haa godhu, bakkuma jirtu sanitti Rabbiin barakaa si haa godhu. Diinaaf duniyatti illee Rabbiin si haa barakachiisu. Hayyee, sadaffaa nama 10 guuttan yaa jamaa. Sadaffaa daddafaa yaa jamaa. Samiiraan ta duratti sanii ta biraati. Ibrahim jirtaa? Goot Samiraa, kootu yaada Samiraa Ismaan Seha. Ibrahim, hayya, Ibrahim hin jiru. Maal, iftu moo eenyu? Tuji. Tuji. Warri seentan dubbadhaa yaa jamaa. Tuuji. Ibrahim. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkaawuntii irratti galchanillee, abbaa irratti galchanillee, maqaa guutuu waliin akkamiin arganna? Karaa kamiin arganna? Lakkoofsa kiyya keessaan Abdii Muusaa irra ergettan keessaatti barreesse naan deebisnee. Akkaawuntii kanuma fudhadhuuti, Baayiluu Balaachoo jedha. Baayiluu Yaa Baayiluu Balaachoo. Balaachoo. Isa ma jala barraa'e kan Baayiluu Balaachooti akkaawuntiin Baayiluu Balaachooti, maqaa Ustaaz Farhaani ka gaafa inni islaamummaan qabatanii fi akkas. Okay, jazakumullah. Hayyee. Haya. Osoo nu barreessanii gaariin ta'u, maqaan akka hin dogongoramnetti. Si barreessa, hayyee, qoy nama barreessu asuma jala taa'e, akkasumatti qoy hin qasu'ati. Si barreessanii. Barreessaa jira kan namni bira jirtan qubeessa. Hayyee, Samiira, mee yeroo takka dhiifama wajjin gooddanyaan kiyyallee 10,000 jedha, duukaan booda ifatu jiraata jettu mucayyoo tana, Rabbiin barakaa si haa godhu obbo. Kalee tante tan illee si haa fayyisu, diinaaf duniyatti illee Rabbiin ol si haa fuudhu. Eh, wallahi Rabbiin. Rabbiin barakaa si haa godhu, yalla. Sadii jechuu ustaad. Masha Allah. Allahu Ayyee Akbar. sadi gahe yaa jamaa. Baayiluu balaachooti ayyee. Jabaadha yaa jamaa, jabaadha yaa jamaa. Rabbiin barakaa isin haa godhuuti. Allahu Jabaadha Akbar. mee nama afuraffaa barbaada, Kunoo nama baayiluu afuraffaa balaachoo. barbaada. Haga 10 dhageesseeti wanna jedha. Akkas du'aa kitaaba misgoona jiran. Eeywa kan xumuraati. Yalla. Naziif. Naziif Jimma jirta? Boruu iftaanitti waan galu isiniin jechuu jirra. Namoonni dandeessan Rabbiin barakaa isinii haa godhuuti. Waan kana irratti niyyadha, niyyaa kana irratti hirmaadha yaa jamaa. Yaa jamaa yalla yalla. Naziif jirta? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagumaan. Nagaa. Jira alhamdulillah, fayyaadha Naziif. Garuu baay'ee baay'ee nageenyi. Ayyee. Dareefin wal quunnamaa isinii waan ta'eef. Ayyee. Inshallah akkuma 500 isinii kan galcha kana. Ayyee barakaa. Ayyee barakatu, Rabbiin si haa barakachiisu, barakaa godhadhu yalla. Rabbiin barakaa si haa godhu yaa Naziif keenya, barakadhu, Rabbiin barakaa si haa godhu, duniyaa tan ta'e keessa illee barakaa Rabbi siif haa kaa'u. Yaada muraada kan keedha si haa guutu. Ayyee jabaadha, garee shaadaa jirta? Afraffaa. Waalaikum salaam. Naza maal jette, maal nu gargaarta inshallah? Inshallah, wallahi innamal a'malu binniyyaati illee yoo Rabbi Dhugaa keeti. 500 galchan irra dullaarin aguma. Ayyee, Rabbi gartee galmaan si haa ga'u. Tole. Baarakallah. Niyyaate si haa guutu. Ayyee Usmaan atoo? Usama. Usaamaan kun shaadaa qabadha jedha. Usamaan shaadaa qabate eessa jira? Islaamaa mi? Usama. Akkana ofirraa seene mirqaanee Maali deema boo? gargariin pheenxee ta'e. Maaluma akkam. Mirqaaneetuman deema. Ofiyyuun arguu ruba. Ayaat gize. Rabbiin si haa qajeelchu. Kottu. Jaran. Ayyee, Umar jirtaa? Nama shan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Ijoolleen sila halkanii mirqaanti nutti ol kaate Abu Mu'aaz. Halkan keessa sila ol hin ka'inaa ejoo. Hayyee hayaati itti fufi. Ayyee anillee ammuma galcheen ka'eera, isin geenyu irrattan erga. Faraan, Ustaz Faraan. Hin qabu. Galchin. Hooloo isaanii hin qabu. Ustaz Abdii follow yookaan follow keessan na dubbisanaa sii kenna. Follow si godhaa qoy. Amma si godhaa qoy. Ayyee si godhe, follow na barreessi, tole. Okay. Jamaa nama 10 kana guuta Abu Mu'aaz. Abdulakim keenya kunoo maal jedhe? Abdulakim. Wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee anillee 20,000 hin galcha inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Garee shaadaati duraanuu maal sii goona rabboo? Warra garee shaadaati. Rabbiin barakaa si haa godhu Abdul Hakiim Manuma kee keenya. ijaarratte. Ol si haa fuudhu. Allah akbar, shan jaha. Ol si haa fuudhu, ol deemi. Ilmi ati Wallahi ol qabdu deemi. gubbaa irratti, maatii tee keessatti, Amiin, amiin. ilmi tee keessatti. Amiin. Subhaanahu wa ta'ala waa sii laaffise. Rabbiin gartee Amiin. wangeela sii laaffise, Qur'aana dhugi boo akka bishaaniitti itti Rabbi Amiin. Warra Amiin yaa dagataa Rabbi. Rabbi sin guyyaa boru qaraatee addunyattis akhiratti illee Rabbiin qaree isin jedhu sana akkuma addunyaa qaraatee Rabbi Amiin, Rabbi amiin, sirraa jaalata. amiin. Rabbi si haa milkeessu. Amiin yaa Rabbi. Jahaffaa Amiin. jirra. Barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu. Ayyee Abdul Hakiim keenya. Jahaffaa. Ayyee itti fufaa yaa jamaa, nama shan Jaha, geenyee jirra, fira. nama jaha. Nama shantu nu hafa. Kottu fira. Ayyee eenyu jira? Haafid atiis akkasiis. Maasha Allah. Fira. Maasha Allah. Firaa dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Falmata. Waalaikum salaam wa rahmatullah wa barakaatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullah wa barakaatuh. Abdii ergadhu, Abdii kan jettu sun. Hayyee nin galchaanis 8,000 inshallah. 8,000. Hayyee. Maasha Taanii hojii Allah. ka 500ti hojii ustaata. Nama jechuun Taane 2000 tamaan maalii wajjin 10,000 hin geessi. Rabbiin barakaa si haa godhu yaa firaa keenya. Torbaffaa. Firri kan kee haa baay'atu, yeroo hundaa firan dhabin ibboo. Amin. Allahumma. Barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu bakka jirtutti. Qubadha adda adda. Wallahi. Akkas wallahi. Aboo uummanni numa jira bar siyaasaa isin irraa fixe, akhiraa siyaasaa akhiraa isin dhorke, wallahi geemaa isin dhorke, subhaanallah, fixate namni eessaa kan birri akhiraa eessa baasa, fixe geemarraa nyaachuu jirani maalayaani. Hayyee, maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu fira koo, Rabbiin gartee. Waa ibsaan as hin jiru isaa ibsaa giddimaan irraa fuudhaa yoo as jiraate. Eessa kote ibsaan yeroo. Inni fi Hojiirra jira se amma. Sa'aata ganaadha inni yaa. Okay. Mee eenyu? Yalla nama ja'a kenne nama meeqatu hafe nama afurtu hafe Ustaz Abu Muaz. Afuri hafe yaa. Yalla afurtu hafe afur kana haa goonu yaa jamaa Rabbiin barakaa isinii haa godhuuti. Naafi ol deebi'e kunoo mee qoy. Hayye. Baarakallah takkaan kunoo mee hii ka jedhu kunoo. Kottaa mee hii ka jedhu. Hayyee Awwal Ahmad maqaa kiyya moggoo kiyya kun ibbo. Ajaa'iba. Tiktookuma. Awwal Ahmad. Hayyee tole. Yaa yaa. Maal jettan inshallah. Abdiin 10,000 jedha ustaada. Abdiin Abdiin kun abdii inni nabi ergatee hin jiru. Abdiin 10,000 jedha Rabbiin barakaa si haa godhu abdii. Barakadhu Rabbiin barakaa si haa godhu. Wallahi Kanaada warra Kanaadaati. Warra Kanaadaati. Rabbi sirraa jaallatu. Abdii koo abdii tee Alaikum salam takkitti. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nama sadiin nu hafe. Warri amma ni jettan borutti ergaa lafa faraan bitee maatii isaa deebi'uu deema. Please waan gartee yeroo itti qabanii miti. Dachiin nama jala dabarti beekan carataa si gubbaa. Anilleen 5,000 nin galcha. 5,000 Allahu akbar. Ayya takkitti teenya Rabbi sirraa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Barakadhu Rabbiin si haa barakachiisu. Rakkoo galatoometis. Okay. Rabbiin si haa barakachiisu takkittii teenya ol deemi boo dunyaan tantee barakaa haa Rabbi godhatu. sirraa jaallatu. Rabbi anoome. Assalaamu alaikum. Ayyee. Akkaantiin tanuma jalaa tanaami. Akkaawuntiin si masanii. Gargaarsi kan Boruu irratti boruu iftaan irratti ergisiisaa Lafa jamaa garee tursiisin garee Allah barik shaadaan lafa gartee 5,800,000 maaliin 4,000,000 maal qabna 2,000,000 maal nurraa irratti san itti buune dachii markaza waan adda addaa qabdu miidiyaa keessaa qabdu kitaaba waan laabraarii adda addaa waan adda addaa keessaa qabdu lafa arganne Finfinnee walakkatti boruma iftaanitti bitu jira inshallah. Kanaan nurraa irrate kanaaf dhufne dattafnee obboleessa kiyya inshallah. Nama nu gargaaru barbaanne. Inshallah anillee Inshallah rabbi isin haa laaffisu. qarshii 20,000 isiniif hin kenna. Allahu akbar ustaad. Ustaad awwal dhufe kaa ustaad awwal. Allahu akbar. Wal keessa Ahmadtu jirtanii. jedha isaa. Lama. Rabbiin si haa barakachiisu Ahmad keenya Rabbiin si haa barakachiisu barakadhu atilleen ol deemi bbo. Allahu akbar. Awwal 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 Ahmad bari moggoo kiyya abbo. Allah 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 ol fuudhame abbo maqaa akka laala akka mataan ol jedhe kanatti Rabbiin mataa ol si haa kaasu hunda keessa Rabbiin barakaa isin haa godhu. Guyyaa salphinaa guyyaa maalidha Rabbi isin haa oolchu guyyaa qiyaamaallee warra nu hunda keenya. Nu hunda keenya warra gaaddisa sadaqaa ofii jala dhaabbatu Rabbiin nu haa taasisu barakadhaa Rabbiin barakaa isinii haa godhu. Akkaawuntii kun olaal lammii akkaawuntiin katabame kunoo balaa balaachoo kana jala galata maal katabe taas eessa dhufan maal katabu jiru manni ustaada. Akkaawuntii na ergu. Baayiluu balaachoo jedhee wannaa barreessu jirani. Eeywa. Isumaami. Baayiluu Balaachoo Galataadha maqaa isaati maqaa safaraa. Akkas ayyee harka san yaa. Waalaikum salaam warahmatullahi nama tokkotu hafe. Waalaikum salaam tokko callaa hafe. Akkam jirtu nagaa fayyaa? Nagaa rammee koo akkam jirtu? Jirra alhamdulillah fayyaa jirta. Mu'aaz Rabbiif jechaan isin jaalladha wallaahi Rabbi si haa jaalatu. Rabbi si haa jaalatu. Ani qarshii 5,000 isiniifin erga ammaan tana hona inshallah. Ayyee baarakallah borumtitti abboo si baadha. Allahu akbar. Kaleessa kana dhukkuba du'aa. Qarshii takkatti wajjin guutee jira Abu Mu'aaz. Ayyee. Du'aa inaaf godhaan jee kalee takkaatti kun. Qarshii takkatti kennite 5,000 kennite wajjin jarri lamaan walitti guutanii jira. 10,000 bar beeke. Ammaan erga hona ammaan. Rabbi. Namni lama wayiidhaa 5,000 5 jedhanii Nadiyaa Baaleetii fi mucayyoon takka illeen 5,000 5 jedhanii Rabbiin barakaa isin haa godhu abbaa hunda keessanuu barakadhaa ol deemaa Rabbiin barakaa isin haa godhu waan qabdan keessa Rabbiin barakaa.